daawwattoota keenya kabajamu ustaaza keenya ustaaza Hakiim Hassan gaggeessinee jirra keessummaa lammaffaatti achi isin dabarsina. Keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa keessummaan keenya tan lammaffaa obboleeyyan lamaan ciccimoo lakkuulee lamaan Rayyaanii fi Rayhaan tahan meeta kibirtaan isa jira. Allahu Akbar. Daawwattoota keenya kabajamoo keessummaa lamaan ciccimoo moggatti argamna. Mee adeera eenyu maqaan kee? Rayhaan. Haa ta'u maqaan kee eenyu? Maqaan Rayhaan. Rayhaan. Maqaan Rayhaan. Atiifis eenyutu irra guddaadha? Guyyaa dukkana isaan irra guddaadha. Guyyaa alaa irra guddaadha. Ati yoo isa moo atiin irra guddaadha? Halkan hin baanu gizma taane. Anarra guddaadha. Anarra guddaadha isa kibirtaa. Anarra xiqqaa galaafis isa kibirtaa. Egaa guyyaa guyyaa atiitu irra guddaadha. Halkan halkan immoo isa jechuun. Rabbiin keessan eenyu? Allah. Rabbiin eessa jira? Rabbiin asii gubbaa. Aboota kibirtaa mee? Nabiyyiin kee eenyu Rayhaan? Eenyu nabiyyiin kee? Muhammad. Eenyu jette? Muhammad. Ati maqaan kee eenyu? Rayyaani? Rayhaan. Ati immoo Rayyaani mi? Haaya. Harkaanni imaanaa meeqa? As na laalaagaa. Harkaanni islaamaa meeqa? Islaamaa moo? Shan. Harkaanni islaamaa meeqa? Shan. Harkaanni imaanaa moo meeqa? Harkaanni imaanaa moo? Jaa. Meeqa jaha haya ati gizee guddatte akka eenyu ta'uu feeta? Akka doktarzaan. Akka eenyu? Akka doktarzaan. Akka kiyyaa ta'uu feetu? Haya bareeda. Akka eenyu ta'uu feeta gizee guddatte? Gizeen guddanne. Amma guddanne ati? Amadiin Jamaal. Allahu Akbar. Akka eenyu? Akka Amadiin Jamaal. Allahu Akbar. Maal bitachuu feeta? Amma ni guddattaa miti xiqqoo booda? Amata meeqaati? Amata shan. Shan ni geessa? Haaya. Lakkii. Kun kubbirtii jiraata keelliidha. Kun eenyu? Hin beektu? Taate haala. Egaa gizee guddatte maal bitachuu feete? Makiinaa. Haa ta'u gizee guddatte maal bitachuu feeta? Makiinaa. Isin lachuu makiinaadha? Anaaf naan bittani? Sibiibe. Ni qabda amma? Ni qaba amma. Gizee guddatte naa bittaame? Bareeda. Haya duba quraana qara'uu ni beektaati? Qumee quraana nu qaree kaasaa maal taate? Aan dollaama. Qaree bakka addas jeeta. Aan dollaama filaalami. Arrahmaan arrahim maalaka yaa mittiin iyyaa kana butuu iyyaa kana ta'ee istii garaata mustaqee garaata lafiin alaam taalee qeerri maqtuu biyaalee walattu waalee. Allahu Akbar. Yoom karaate? Wanna yoom karaate quraana? Amma. Bareen lakkii keessa karaatee jira. Mee ati nu qareega? Mee quraana nu qareega? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bakka biraa ga? Mee bakka biraa takka suuraa biraa qulqullaa faan beektu? Jee qareega bakka. Haya.
Alhamdulillah. Egal ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladh آمين الله أكبر كيف أنا خسابة تجويدة قبل تجويدة بيخاف من ولا الضالين الله أكبر هيا من نمر مال جدا جولي تك وقت السنين تنان جولي تك وقت السنين تنان ما نجنو قرآن كرام المال إن جتنيني آية قالتو ما جبان دا هيا صلاة جبيسة قرآن جبيسة أمتا كرشنن قرآن كارا بكا قدو قو تيسن ولي قال لي هو نراقب السلام عليكم وعليكم السلام إن جتو وعليكم السلام آية إنيو جبان دا يا ميت تاكبير تانا جيسا داوتو تخين يخبجمو ترتين أستاذ خين يا أستاذ حكيم حسن أكسما لكولي أبلي اللمان رياني في ريحا والينغوني أكنا فكاتا تربان نفو قبي هاروا خي سما هاروا في ميرا هاروان هاقا والقررتي نغيان تراجتشا إسلام مان ويلين أروغا جوفان دقا قفتايسي السلام عليكم